Ati kana ni goota, mana dhiiraa si goota. Ni goota. Si goota. Maal jala akkanatti gara si galcha. Si deemta kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, shama harka fuune, daawwattoota keenya, kunoo Biiftuun as jirti. Mee Abrahaam. Saree Abrahaam fidatanii mana fidan. Mana qullaa kana hunda fiddanii, uummanni kan hunda keessa hin jirre isaa as na fiddan. Sifirne bara sifirne akka sifirne itti. Aa, manni Hin beekne malee achi. Mee Abrahaam, mee Abrahaam eessa? Abrahaam jedhama, Abrahaam jinniidha. Ballo. Eh? Si beeka dubbii. Karaa deemte, karaa deemte asii Deemu, deemte. Eessa deemu Wajji deemte? walii, wajji walii gali yaa. Maali hojii olii gal? Balloo jiraatu yaa jeessu fidii kuma maal deemte? Ballo, ulaa tana ballo. Ulaa jedhama, ulaa nama ulaa. Ulaa keessa qollotti lafa godhu anan Biiftuu. Dhuftemi? Dhuftemi ati? Bakka dhuftaniis. Amma ati bara egaa dhufte wanni sirni dhufeet bara daawwattoonni dhawsa hin dachaa raawwu. Daawwattoonni maal? Dachi irraa dhawsa isin waan dhawuu kuchisaa jedhu. Taa'e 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 qolomni bara. Bani jini kana. Ulfi qolomni kun jimshaa qabu bara. Bo'uu eettaame maa akka feetti ni jira. Kela dura bara. Gataa gosi jedhu. Maal hin taa'u? Abrahaam kana irraa isin taa'e gataa isin jedhu. Hin taa'u hin jedhu. Bo gataa isin. Isin dhiira dhiira Yaa dura bana. gataa gosi gataa. Hin taa'u. Gataa immoo. Taa'anii taa'isa. Waan isa isa. Ayyaanatu dubbadha. Taa'e. Waan isa jedhe. Hin ta'a, ayyaanatu dubbadha. Maal ta'e kanneen irraa maaliif isin fiddanne mana qullaa? Ati Abrahaam waliin qotuun maali? Baga godhe sana. Baga godhe. Baga godhe. Baga godhe. Baga godhe. Eh? Abrahaam irraa hiita moraalii ta'uu waan godhatan. Eh? Ati maaf si galatu dubbatin bal'oon? Maaltu si ga'e? Eenyutu dubbatin kana? Awwan gurbaan kun komaan dura lafa irra waan si godhin dhala hiyyeessa qotu jiraati. Siin na bitee dhufe gaa'ee duraa natti bitu jirtu xilaata. Aanaa si bite, aanaa si bite. Ee, barsiisa Waan jechuun bitee. wanta jibbisiiftee jechuun Abrahaam kun gooteef. Amma uraanis qoloffi. Ulmana duraa bana kalaas ni deeman. Amma uraanis qoloffi. As keessatti jechuun akkana goone akkas goone ta'e. Amma waan hin jiru. Inni mo'aa takka illee irraa duraa. Maaliif hin? Dhiisi nagaa taa'anii ta'uu hin Isaan barumaatti isaan natti deemi. Isaan mana kiyyaa Haasa'e gabaasa haasa'e haasa'e. Mana kiyyaa Haasa'e. Deemta waliin. Inni Waan bal'oo si gaafa takka takka deebisi. Takka takka. waa takka hin deebisu. Eh? Hin deebisu. Maal deebisu? Hin deebisu kalaas. Bara akka deemtu wayi. Ulaa baar kalaas baar naa yamaan. Baar maal si yaama? Gorsaan kiyyoo. Itti dawwalaa. Baar maal si yaama? Itti wala wala itti taa'e. Laa itti dawwalaa kalaas. Itti dawwalaa. Isaan natti dawwalaa. Yesuus fayyadaas. Isaan natti deemi Asuma kalaas. taa'e asuma taa'e. Taa'u kalaas. Waan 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 sosoo qabdu Yesuus sosoo taa'u. Nan taa'u. Ati nama sosoo asuma taa'u qabda. Mana keessatti isin deemtu bakka takka. Namoonni isin bara hojii ta'u. Eh? Akkam na godhu yaa mana barbaadu. Jira kaa. Waan ati gootu kana galtee. Bara yoo galtee isin jira taate si akka bakka gara galchina bakka laa olaa dhaabannee tuma bakka isaa keessatti taa'ee geessine. Amma olaa waliin Akkam qabnu. kan Ramadaan rabbiiti godha duraa bana hin deema. Amma Ramadaan rabbiitti. Amma booda Ramadaan rabbiitti. Ayyaana duraa bana. Akka amara akkam Ramadaan rabbiiti. Boru soomana nama ta'e. Ati jechuun har'aa addunyaa boru akira. Abrahaam kana maaliif achi geessitee sheeka galtee qeessii kan galtee ati oolchu achi walii geessitee waan si gootu maali? Gurbaa walii bitu maraachisu maali? Bira kutu sun kuttee jirti, waan kuttee kuttee wanni hundi yeroo qabdi. Yeroo kutte kuttee atillee kutte gaa kalaas. Eessa kutte? Eessa deemte? Eessa kutte ana duraa bana. Eessa deemte? Suwaamni akkanaa kanaa nama galtee si walii godhe takka achi jira takka hojjetaa jira. Kuttee barbaada kalaas. Natti yaadu kalaas. Eessa deemte? Ni beektaa kan natti yaadu. Fiti shaantaa kiyyattiin dawwalaa deema. Eessa keessa shaantaa asii kutanii? Fiti ittiin dawwala telefoon kiyya qofa naa. As shabakaa dalagaa ta'uu. Shabakaan dalaguu buduruma seente jirti. Buduruma maal? Dachii jechuun meetira meeqa Ollaa galtee? ollaa gubbaa. Dabbaatoo deemuu darajaa Yalla buduruma. kan baasaa asii. Eessa baatu? Isintu beekaa. Ba'uu eessa jirtu? Hanga himtuu waan baatu bara. Ayyaana ta'a biraa bira ayyaana. Karaa simaa jedhaaf siree siinee deema. Maal na hiitan? Maal na hiitan? Maal inni tuwee maraatuudha kan hiika qaba kana hiitaniif. Maraataa akka keessatti tolee na Deemsi maraata raasiidhanii. Ana maraataa malee waa maraataa ta'e ni gartaa waa. Ayyeega. Eh? Maraalloo. Ayyaana duraa saawwalloo. Ammoo disbaa jirtuuti. Ni himta moo himtuu bara akka baaletti akka baaletti. Baale ni qabu qabu. Dhaggeeffadhu. Ana keessatti. Yaa ati kun jatti nuti keessatti Laa ni yoo ani qabu. qabu fedhamaa ture sodaadheeti jira. Nama lama isiniif sodaadheeti jira. Hayyee baarumatti yaama. Nani. Baariyyaa ni himta. Nani baay'ee ija asuma sana na baasaa. Yoo ni mul'atte malee. Injuu laa nani baasa. Abrahaam waan gosa ni himta. Ee nani mee. Abrahaam waan ta'e irraa irraa hiita. Ee nani ka rabbi sodaadha na baasaa. Ni hiita jenne. Nani ka nani ka kalaaf na baasaa waadeen jiran. Akka bogachu. Atoo mati kana galta. Ni himta moranii. Nani ka. Baar walitti deemtaa jechuun. Baari baar waan. Waan kana hojii akkanatti ni dhiirta waan ammaa. Ni dhiisee Eh? Waan nama goggootu kana. Ni jaalatee waan nama goggootu kana ni dhiirta kun. Wali jaalalummaa ittiin deebu kalaas. Eh? Sinin jeen ittiin deebu kalaas. Jibbitee isaa waa Ibraahim jibbitee. Isan jibbu yaani gaa. Eh? Ittiin godhu waa takka illee. Waan akka ittiin godhu. Ittiin godhu waa takka illee. Eh? Waa takka ittiin godhu isatti isan jibbu isan kam ittiin jibbaree akkana jiin bal'oo keenyatillee maalisi. Eh, haa jibbitee wanni tun kanatti gootee bire. Waan kanatti Laa gootee maali bire. maali ati isa jibbu raani haa waa takka yoo kalaas amma rabbi jaalatu maa ganda baasa ganaa naaf deebi waan kanaa. Aywa akkana Biiftuu. Ani hin deemne asumaan jira anuma kana. Dhaggeeffachuu jirtaa? Wayisi afaan Oromoo bareeda walitti dubbanna. Karattis karattis dadhabe. Intala Oromooti obboleettii akkanaan siin jedhe. Ati kana ni goota dhiiraa akkasii goota? Ni goota akkasii goota maal jedhan akkasii akkanatti gara si galcha. Si deemta kana. Salaamata hin ta'u waliin. Akkanatti afaan yoo Waliin keessa jaan. Dhiirta wanta. Kan isa waggaa ta'e. Deemta kanatti. Intal seera irraa goota ni hiitamaniitu. Ni hiitamaniitu si jiran. Inni kun nan jenne deemta. Waan takka godhuu dandeessan jenne ati Ibrahim bira dabartee kan biraan gaddaa. Tayuu tayuu tayuu. Ni hiitamaniitu si jiran. Akkamitti walii yaadatti godhaati? Dhaabbadhu ati dhaabbadhu. Hai. Barsii wanta dhiqiti. Andanuu kana sarachuutti hin jira. Karaa dhiyyaatiin sarachuu jira. Namicha nu barsiisi. Waan sana wajji dhaabbadhu irraa godhi. Siin jechuutti hin jira. Baasni inni asfiti. Asfiti. Siini sisaa siini sisaa. Dhaabbadhu ati. Akkiin jee namicha nu barsiifennaan hin garsiisuu jechuu jirta. Dhagaya daawwattoota keenya hanga namicha san biiftuun ijaan nu barsiiftu biiftuu harka irraan gaayama. Nu barsiifta bakka namichi jiru. Gaafa dhoosu. Dhugaan seeni dhugaan seeni dhugaan seeni. Asii namicha siin garsiisettee yoo gabbaatee garagalte biraa dhufa ofii isaan dhagee si bilma. Si akka namicha na garsiiftu wallaahi wabillaahi namicha siin garsiise. Ayaan guddaa dha kan Ayyaama guddaa ananii nama akkanaa mataa Guyyaa waan akkanaa deemta. Guyyaa waan akkanaa deemta. Fakkeenyaaf namicha ni jaalatte afaan nagayaatiin gaafattee ni jaaladha. Aboo si jaalata jaalachuu si jaalachuu baata irraa dhaabbachuu ati intalti koo bareedduu tana. Akkasumas Akkanaa godhuun sirraa bareedu bara. wallaahi billaahi jette ayaan guddaa jirra. Sodaa amma bakka kana dhuftee jirta. Sodaa rabbii jette. Gaafa dhoosu jettee gaafa. Dhageessi fi himaa. Rabbii keetii wajji waa wal si dhorka. Nama kana hundaa wajji wal dhabdee yoo rabbi qabatte irra wayyaa takkaffaa maqaa warra keessanii balleessuudha maqaa kee balleessuudha bakka naannoo dhaloota keetii balleessuu ta'a nullee maqaa balleessite nama innis jaalannaan jaalachuu si jaalachuu baannaan keessaa galu an ammallee Ibraahim gaafa fayya Ibraahim siif hin gaafadha nin jaaladhu hojii haala wasaalaan si fuudhuu qaba hin jaaladhu hojii jalaa galuu qaba yoo jalaan gallee waan akkanaatiin deebi'eette ammoo Ammaa dubbatu. Amma lafa taa'ee dubbatu. Inni dubbaa dhiisuu danda'u. Amma bakka kana bakka bakka mana qullaa kana jirnaan shakkite kana. Ana mallee dhaga'e ati sirra kaayamu jiru. Mana kana mana qullaa kana keessa isaan dhufeette yoo kana kan godhu yoo fayyadu taate ammoo mana dura taa'e natti. Akhiratti kuma deemtu bire. Akkasii Baarkaa si deema dubbatu. dhaga'e kanarra waan takkaa jiru. Wanni jiru maali? Hawaasni keenya guutuun sitti aaranii jira. Hawaasni guutuun kan dhiifama sii godhu. Wallaahi du'a asirraa kaatee deemtee amma mana kana amma waliin baanee bakka namichi jiru kana geessitu taate dhiifama hawaasni illee akkasii godhuun godhu. Dhiifama hawaasni illee akkasii godhu. Bare amma si geessa naa karaa dhimjee barallee. Amma gabbaatee si nageessita. Eessin geessa amma gabbee hordoftoota qofa naa gaafadha. Isaan qofa naa gaafadha. Isaan fitte moo? Wanti nageessaa waliin deemnee nageessita. Telefoonaan dabaltee yoo gajeessitu akkaan godhe sun si gooti. Waan takka kana godhuu hin dandeessu. Waan takka kana godhuu hin dandeessu. Eelaan inni obboleessaatti waan kana takkaa tatteessee na gaafate jechuun hin jiru jechuun jirtaame akka obboleessaatti. Bakkuma tan dhugaa ibsine isaas as fayyade. Aboo gara gadi gadi teessee tara meeqa gaafate tara meeqa tara meeqa gaafate daawwataa kun neksini. Taakun je gaafate gaafate itti kaawwala. Itti kaawwala itti kaawwala. Waan kan isi akka waan kan jechuun itti kaawwala. Inni amma dhufee rakkoo rakkoo kan seenaani tan dubbachuu jirta. Ani immoo inni barbaadu. Atillee rabbiin akkasii dhiifama si godhu. Namicha sanillee nu barsiiftee san booda waan jennu jenna. Tateetii immoo hawaasa fuula duratti dhiifama yoo ati namicha amma waada naa galtee deemee sin garsiiseette waada asumaan daawwattoonni illee akka dhiifama si godhu anaan baafata rabbi illee dhiifama siif haa godhu. Deemtee amma asirraa kaatee na garsiifte. Ittiin deebitu. Wallaahi wabillaahi ittiin deebitu. Waan akkanaan godhuti. Bakka wanni tun jirtullee nama waan kana beekullee arraboota wallaahi wabillaahi bira dhaquti. Raqama sun dubbii gootee gooti. Raqama namni. Wallaahi billaahi bira dhaquti. خلاص خبرتنا من خلاص خلاص خبرتنا Raqama sees birraa hiikte. Isi wara gochuuchisu qaba. Khalas baarratti Asumaan asumaan dabarsiifnaa. Nuti bareechuu waan amanuuf gochuu waan jaalannuuf daawwatanii to'achuun waan baar gartee jaalatee waan baar gartee amanuuf. Baay'inatti isiin gartee shartii tana seentee nu guunnaan bareedaadha. Nutillee baay'ina guutanna asumaan gartee har'aa hin boo'icha olii Ani boo'icha. kunoo daawwattoonni illee nana komatu Abrahaim nu wajji deemtee nu wajji fayyiftee Isin wajji fayyisa jedhanii dhaabbadha. nu barsiifta namichaa. Hatta maallaa keessan isa maallaa kiyyaan hin fayyisa. Namicha. Anaa wallaan. Tamam. San booda immoo tateetii kunoo an hawaasa fuula duratti Abrahaim si jaalata anaatu baata. Si jaalachuu baata jalaa galta obboleettii. Eeni gaafattee isa kanas. Yoo inni si jaalatu jee jalaa galta. Jalaa galta. Inni hin jaalatu an biiftuu hojii. Laa inni na jaalatu na jaalata. Yaani waan itti godhe kanaaf hin jirii seene malee na jaalachuu na jaalata inni. Tamam inni si jaalinaa murteessaa. Sun baala isaa. Yoo inni hin fadhu hin jaalatu kajuu ta'e san murteessaati. Ee murteessaa isa gaafata. Inni hin jaalatu jennaan ammoo ni dhiiftaati. Ee kalas. Akkasiini waada. Wulii ittiin deemu kalas kadheetu jira.